Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkotti ni amanna. Ameen. Nagaa faraarri jaalalli Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Maatii Waaqayyoo akkam ooltanii akkam yoo nageessanii an nagaa kootii galata Waaqayyo. Baga nagaadhaan ayyaana kabajaa Gisheen Maariyaam baga nagaadhaan geessanii amiin baga walumaan geenye. Heebbi kadhannaan haraasummaan haadha ifaa haadha Waaqayyoo nurraa adda hin banii. Heebbi fannoo gooftaa fi fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoos bakka iddoo jirru hundumatti nurra hoolee haa bulu hanga bara baraatti. Ameen. Akka fedhaaf jaalala Waaqayyootti heebba qooddachuudhaa fi mata duree walalootiin wajjiniin turraa Waaqayyo hunduma keenya waliin ta'uun jaalala Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Ameen. Mata duree walaloo kootii akka abboota keenyaa mata duree jedhudha. Akka abboota keenyaa nuti sitti boonyaa akka abboota keenyaa abdii keenya jabaannee mirganuma kee teenyaa. Abbaa kee Daawitis si galateeffatee Gabri'eel ergamichi nagaa kan siif laate Gabri'eel ergamichi nagaa kan siif laate. Maariyaam giiftii koo haadha Waaqaati kanaaf si jajatu dhaloonni kee marti. Ati haadha keenyaa nuuf ibsameera qulqulluu Yohaannis ifaan katabeera qulqulluu Yohaannis ifaan katabeera. Ergamaan ni dhufee waliin dhahaa koochoo Gabri'eel sitti mee dubbii misiraachoo nagaan siif haa ta'uu jenne akka Gabri'eeli. Nagaan siif haa ta'uu jenne akka Gabri'eeli gaafa si waammannetti gara keenya laali yeroo si waammannetti gara keenya laali. Kabaja kee himuu hunduu soo gaafanne gara biyya Yihudaatti kaanee osoo baane Yohaannis sagadee Elsaabeet ni naate haadha Waaqa kootii si'iin jette kaate haadha Waaqa kootii si'iin jette kaate. Ati caafamteettaa habbii raajotaati lapheerraa nu jirtaa baraamma baraatti macaafa osoo bannee meekamtu si dhabee macaafni qulqulluun Maariyaam si lallabee macaafni qulqulluun Maariyaam si lallabee. Anis kanumaafan siin boojihame kanaafan qooqa kootiin maqaan kee faarfame abboota ilaalee koluu sitti galee akka Yohaannisiin si fudhatteen galee akka Yohaannisiin si fudhadheen galee. Walumaan hafee beekumsi nu guutee gaarii hanaan dubbanne kalee tiruusuutee. Abbaa Hiraaqoosii ta'us tuffatamaa laphee koo waan gaarii baaseen siin eebbifamaa. Giiftii galatoomii yaa haadha hoolichaa gara kee kan dhufe naaf kadhu jechaa buddeena naaf kennii buddeena jireenyaa barruu kee irraa jireenyi fayyisaan addunyaa barruu kee irraa jireenyi fayyisaan addunyaa. Dhaloonni hundumtuu Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 48 dhaloonni hundumtuu qulqulleettii jedha Maariyaam sinfaasaa anis dhalootadha addunyaadhaan duraa abbaadhaan yaadamte kan ittiin fayyinu mallattoo nuuf taate. Gitaan qabdu hati sanuu shakkii malee bultoo ilmaa tahuun situ tajaajile sanyii nuuf hambisee akka namne kufne jireenya nuuf laatee akka abdiin kunne. Maariyaam jennaa dhaloonni martinuu namaaf ni balmatti yemmuu ishee waammannu. Daawit faarfannaa isaan Salamoon weedduuni Hisqeel kan argee balbala cufamtuu raajii isaatiin. Luqaas kan barreesse Yohaannis mul'ataani haadha Waaqayyootiif ni mala galanni. Kiristoos nagaadhaa isheen haadha nagaa qulqulleettii taatee deesse Waaqa dhugaa. Tsiyoon jennaa Maariyaam nuuf owwaadhu maaloo ilma kee Kiristoos maaloo nuuf kadhadhu taabota Museetii dunkaana horiitii kan isheen nuuf deesse oolaa fayyinaati. Maaliin si fakkeessu horiiwuu kamisaa sanyii tokko malee kan nuuf deesse isaa kan cubbuun hin tuqne waa'ee ishee dubbanna. Gogaa holii Goodiyoon mallattoo mo'annaa
balbala cufamtuu ishee gooftaan seene durbummaan kan deesse osoo dhiiran beekne leemmata Eeliyaas ishee nyaata baate ilma kee Kiristoos addunyaaf kan laatte ilma kee Kiristoos addunyaaf kan laatte qoricha Noohimii baganaa Daawiti magaalaa raajotaa haadha gooftaa giifti gaara Hinbaaniqoom kan gooftaan filate jaalala isaatiin haadha taasifate jaalala isaatiin haadha taasifate haadhaaf tajaajiltuu jedhu abbaan Efreem kennaa haddaat qabdaa yaa durboo maaramii galatoon si faarsaa abbaan Hiraaqoosii nagaan siif haa ta'u haadha Iyyesuusii nagaan siif haa ta'u haadha Iyyesuusii gaara isaa duratti kottaa ni deebina haadha keenya Tsiyoon ililleen faarsina maaliif shakkitanii Waaqayyo filate samii irraa bu'ee haadha isaa godhate samii irraa bu'ee haadha isaa godhate nuti ilmaante waadoo ayyaana ishee hundaa ittiin ni jiraanna qabannee waadaa 33 tokkoon jenne mana ilma isheetti walitti qabamne dhaloonni kee caamsaa boqonnaa namajji kan ajaa'iba dinqii dhuma kan sheeraaji duuti hamajjiidha hawwaalcha immoo gayya Waaqayyotu dhufee ofiif duukariirse raayyaa ergamootaa Waaqayyotu dhufee ofiif duukariirse raayyaa ergamootaa kanaaf yaa maaramii nutoo si jaallanna maqaa kee saba hundaaf addunyaaf ibsina lapheen kan keenya hoo wanta gaarii baase haadha waaqa keenya jechuudhaan si faarse haadha waaqa keenya jechuudhaan si faarse barumsi shakkii isaanii yommuu fashalaa'u gaafa dhumaa sanaa ilma keetti bohu nun ammoo kan keeti si duraan dhabamnu sekoondii tokkoo fi maqaa kee hin dagannu sekoondii tokkoo fi maqaa kee hin dagannu kan sin jibban martuu gara kee ni dhufu Tsiyoon haadha waaqaa jechuun si gugguufu Elsaabeet dubbattee baay'ee ni gammadde Yohaannis jilbeenfatee isheedhaaf sagade akka abbaa Fireemii galataan guyyaanii akka hibbaa Hiraaqoos sirna qiddaaseenii Gabri'eel akka jedhee siif haa ta'u nagaanii Giyoorgis kan faarfate maayileetiidhaanii nun dagatiin durbee wahiniin dhumatte amantaas dagannee kan dhiigaan kennamte ilma kee nuuf kadhu ni boonya gaabbiini akkasi kadhannuuf nuuf kennimimmaanii Amiin naka kaasee kan na jalqabsiisee kan na xumursiisee waaqa tokko kan ta'an waaqa abbaa waaqa ilmaa waaqa hafuura qulqulluuf galannatu arras yeroo hundumaa hanga bara baraatti irra deebiidhaanii kadhannaa araarsummaan haadha ifaadha Waaqayyoo durboo maaramii nurraa adda hin bayini hunduma keenya waliin taatee araarsummaa isheen ilma isheerraa nuuf kadhattee cubbuu keenya nuuf dhiisisuun irree keenya hundumaa nuuf hojjisuun fedhaaf jaalalaa ifaadha Waaqayyoo durboo maaramii nuuf haa ta'u galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u bakka dogongorre hundumaa dhiifama nuuf gochuun bakka hirruu keenya hundumaa dadhabinaa fi cubbuu keenyaanii maqaa isaa hundumaa kan waammannu akka arjummaa isaatti guutuu godhee nuuf fudhachuun fedhaaf jaalala Waaqayyoo nuuf haa ta'u ayyaana gaarii hunduma keenyaaf haa ta'u irra deebiin eebbi kadhannaan araarsummaan haadha ifaadha Waaqayyoo durboo maaramii nurra waliyaa bulu eebbifannoo isaa nurra waliyaa bulu hanga bara baraatti ameen eebbifamaa.